Barri 2018 kuni bara hammeenyaan guuteedha. Bakka faatiyete mollaa ametno hammeenyaan kan guuteedha. Dhukkubni silan jirre amma jira. Duuti silan jirre amma jira. Balaan silan jirre amma wanta kee jiraatudha. Kanaafi rakkinni kun rakkina isin silaneenne waan isin silan agarre wanta hariifatutu jira. Lubbuu saamuuf dhaloota saamuuf humni diina biraa ariifatu jira. Akkasuma immoo gargaarsi waaqayyoos jira. Paralaliidha. Bineensonni caakkaa keessaa ba'anii nama nyaatan iddoo adda addaatti dhagahamuu danda'u. Bineensuma kaleessa nama baqatan caakkaa keessaa waraabessa ta'u wanta akka qeeransaa ta'u miidiyaan akka hin dhageenye ba'anii namoota nagaa akka hin nyaanne kun abaarsadha. Sababni isaa waaqayyoo bineensota hundumaa irratti uumama hundumaa irratti aaboo qabaadhaan jedheera dhala namaa gaafa uume. Kanaaf bineensonni caakkaa ba'anii nama nyaatan kunillee akka hin argamneef jabeessaa kadhadhaa. Inni biraanii balaa konkolaataa haamaa du'a gurra nama qabachiisu ciwwi yaale dubbachuudhaan waan nama zagannanu iddoo adda addaatti guutummaa biyya kanaa keessatti seexanni kana baasee jira. Kun akka hin taane irratti kadhadhaa. Walumaa galatti waan isinitti immoo balaan uumamaa akka hin baay'anne yeroon isiniin jedhu kana booda isinii gala. Balaan uumamaan dhufu akka hin baay'anne kadhadhaa waaqayyoon. Kan biraa kana isinitti immoo namoota gurguddoo wangeelaanis haa ta'u barumsaanis haa ta'u namoonni gurguddaa dhimma baasan barana keessa akka isaaniin waamamne kadhannaan illee yeroon geenyaan duuniin oolchuu garuu gaafa kadhatanii waaqayyo akkuma Hisqiyaasiif hin duutadhee bara dabalee Hisqiyaasiif waggaa 15 dabalee namoonni dhimma baasan biyyaafis waldaafis namaafis dhimma baasan yeroo malee akka waamamne waaqayyo yeroo isaacha akka dabarsu kadhadhaa kana calluma jedhamiti namoota gurguddootatu waamamanii argaa. Inni biraanii hafuura taayiltoota dadhabsiisutu ba'ee jira bara kana. Dikaamiin yemmirachi manfas hafuura dadhabbii facaasu hafuura ayyaana nama gachisiisu hirriba du'aa kan baatu macca hafuuramaa baay'een baaniiru. Kanaaf mul'anni keessan abjuun keessan akka hin liqinfamnee fi tajaajiltoonni dammaqaa kadhadhaa. Tajaajilaan dadhabeera jechuun sabni dadhabeera jechuudha. Waldaa keessan dadhaba jechuudha. Kanaaf cimaatii kadhadhaa isiniin jedha. Inni biraanii ergaa waggaa 2017 barreen gaddaa hafuurri qulqulluun dubbatee ture hammas wanta deebi'ee dhufu. Kun 2017 dhaggeeffadhaa hubannaadha. 2017 kan dubbatame wanta deebi'ee dhufu akka deebi'ee hin taaneef wanta isin kadhattan isinitti hima. Kun maali? Bokkaan garmaree loobu kun ammayyuu bara kana keessa itti fufee rooba. Bokkaan garmaree loobu kanarraa kan ka'e lolaan dhufuudhaanii manni namaa qabeenyi namaa akka hin banne humni bokkaa kana ammas bara kanas deebi'ee jira. Uumamni iddoo isaatti akka eegamu waggaa darbe isinitti hafuurri gaafa dubbatu toorri uumamaa iddoo akka gadi dhiifneef kadhadhaa jedhe waaqayyo. Toorri uumamaa halkan guyyaan bokkaan nagaa yeroo isaatti haduun nagaa yeroo isaatti qilleensi nagaa yeroo isaatti fixratin daayizaabaa hafuurri qulqulluun barreen gaddaa kana dubbate hin hubattu yoo ta'e ammas irra deebi'ee kan gooftaan dubbatu bokkaan hamaan roobuurraa kan ka'e miidhamni qabeenyarra namarra akka hin geenyeef bara kana keessa kun ammas deebi'ee jira irratti kadhadhaa. Yoo kadhattan hin hafa wanta argamu hin jiru. Waaqayyo dubbatee hambisa. Hin kadhattan yoo ta'e garuu hin argitu. Kanaaf kadhadhaa dammaqaati. Faallaa kana waan isinitti hima faallaa kana bokkaa hamaa roobuu duwwaa miti. Paartii biyya kana irratti paartii gar-tokko biyya kana irratti immoo hongeen akka hin dhufne. Ilaa hubadhaa bokkaan garmalee roobuun miidhamni jira. Iddoo hundatti miti garuu kun iddoo hundatti miti mootummaa biyyaa irratti miti. Paartiin kaan immoo hongeen jira. Hongeen kunis akka hin dhufne bokkaan kunis tooraan akka roobu waaqayyoon kadhannu. Yoon ta'u ta'e garuu inni dubbatamu kun ana dubbata miti. Hafuurri dubbatu kan gurra qabu haa dhaga'u. Inni geessan gaafatamu immoo taatee isaa argitu wanta ta'eef. Kanan isinitti hima. Inni biraanii
sigigaachuun lafaa የመሬት መንሸራተት gara iddoo lamman sadan tokkotti argee lammas dabalee biyya kana keessatti even mana jireenyaa qabeenya nama wajjin tuunni fudhatee sokkuun ilaalaa ture iddoo kana. Kunis harka Waaqayyoo keessa jira. Hundee lafaa qabee kan dhaabu Waaqayyo. Kun akka hin taaneef kadhannu Waaqayyo sinaa eebbisu. Isa gaariin immoo isinitti hima. Isa gaarii bara darbee 2017 akkuma Hafuurri Qulqulluun dubbatee biyya kana keessatti fiichariitii biyya kanaas kan guddisu namoonni baay'eenis kan ittiin guddatan eebba lafa jalaa kana jechuun albuuda lafa jala jiru mineraala lafa jala jiru albuuda warqee haa ta'u dhagaa gati jabeessa ta'u isa kanaan namoonni baay'een in eebbifamu. Hojiin qonnaa hojiin albuudaa lafa kanarratti yookaan biyya kanarratti namoonni baay'een kan ittiin eebbifaman biyya kanas immoo kan guddisu hojiin qonnaa hojiin albuudaa kun bara darbee 2017 natti dubbataa ture Hafuurri ammas natti dubbachaa jira. Isa kanarrattis jabeessinee haa kadhannu kadhachuu duwwaa miti immoo haa hojjennu. Inni kun biyyaafis eebbaa isa hojjetuufis nama biraafis eebba. Gooftaanii warra eebba lafichaa ukkaamsan seexanoota eebba lafa jalaa kana akka hin argamne godhan dhayeera. Hin mul'atu albuudonni baay'een iddoo baay'eetti. Warqeen baay'een hin baba'u lafa hin baba'u kan durii irra caalaa hin baba'u hin mul'ata eebbi baay'een. Kun eebba nama dhuunfaa parsanaalii duwwaatu hin taane eebba biyyaati. Kanarratti jabaatanii kadhachuuf hojjechuudha. Hafuurri Qulqulluunii isa kana keessaa baasee nattaase. Seera uumamaa boqonnaa 49 lakkoofsa 25 hanga 26tti gaafa dubbiftanii Yaaqoob ijoollee isaa 12 waamee gaafa eebbisu dhumarraa Yoosefiin gaafa eebbisu akkas jedhe eebba irra lafaatiif eebba lafa jalaatiin si eebbiseera callabboo lafa jalaatiin jedhe eebba gaaroti fiiluun jedhe callabboo lafa jalaatiin si eebbiseera jedhe. Nu sanyii Abrahaami. Abrahaam abbaan amantii keenyaa eebbi sarra jira. Eebbi hafuuraas eebbi fooniis. Warri sanyii Abrahaam taane eebba kana hirmaanneerra. Kanaafi waan gaariidha. Dhumarra waan isinitti hima. Rakkinna jiraatu, chaaleenjiina jiraatu, wantoota Hafuurri Qulqulluun amma dubbatu kun ha jiraatu, waan hunda isaayyuu hin dubbifne waan baay'een jira. Yeroo biraa dubbisuu nan danda'a. Ha jiraatu malee waan na gammachiisu tokkotu jira. Maa inni gargaarsa Waaqayyootu jira. Barichi ammeenyaan haguutu ammeenya fudhatee isa dhufu malee hirreen Waaqayyoo akkasittitu diriiree jiruun arga. Biyyicha irrattis kun baay'ee nama gammachiisa. Gargaarsi hirree Waaqayyoo waan jiruuf atis jabaadhu isa maamo'uudhaaf Gooftaan si bukkee jira waan ta'eef. Duuni jira, rakkinni jira, dhiphinni jira, gidiraan jira, ciniinsuun jira, eeyyee jira. Garuu irreen gargaarsa Waaqayyoo diriiree jira. Kun moo'icha. Kun baay'ee na gammachiisa. Irreen gargaarsa Waaqayyoo akkasitti guutummaa biyyichaa irratti diriiree jira.